Warri godanaani as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeene gooftaa Yesuus bira. Amantoonni durii warri godanaani as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeene gooftaa Yesuus bira. Abboomee Waaqayyoo seera isaa eeganii kakuu kan galaanii. Guutuun amantiidhaa gidira mo'anii warri godanaanii. Cubbuu isaanii hunda dhiiga hoolichaati warri dhiqatanii. Biyya Eden keessa mooticha barbaadu Uqubaa jedhanii. Amantoonni durii warri godanaanii as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeeni gooftaa Yesuus bira. Raajonni ergamoon hafuura qulqulluu warri dubbatanii. Amantii isaaniitiin ari'atamuudhaan kan gorramanii. Xuraa'ummaan foonii kan isaan hin moone biyya lafa kana. Qulqulluun hundinuu mooticha barbaadu biyya Eden sana. Amantoonni durii warri godanaani as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeeni gooftaa Yesuus bira. Waa'ee cubbuu isaanii hime marroobsaanii yeroo ndabu'anii. Fannoo gooftaa Yesuus amantee guutuudha warri baattatanii. Gidira lafaarraa ari'atamuusaa yommuu raawwatanii. Du'a fooniif lubbuu lammataan argaanii baruma baraanii. Amantoonni durii warri godanaanii as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeeni gooftaa Yesuus bira. Gantuufni cubbamoon yommuu wawwaatanii gannamee bu'anii. Qulqulluun hundinuu mooticha farfaatu jennata edeeni. Suuraa mootichaadha isaan irraa eebaa dukkannachi hin jiru. Kan abboomamaanii mucooliif daa'imni mirga Yesuus jiru. Amantoonni durii warri godanaanii as biyya lafaarraa. Gammachuun jiraatu jennata edeeni gooftaa Yesuus bira. Amantoonni durii warri godanaanii as biyya.